Jirra jirtu kabajamtoota fi dhaggeeffattoota koo kuni accessing array element kan jedhudha jechuudha. Accessing array element jechuun elementii array tokko keessa jiru argachuu jechuudha. Elementii array tokko keessa jiru akkamitti argannaa kan jedhu scriptoodhaan hojjedheen isinitti agarsiisaa jechuudha. Scriptoodhaan hojjedheen elementii array tokko keessa jiru akkamitti akka argachuu dandeenyu isinitti agarsiisaa jechuudha. Jalqaba irratti one dimensional array dha kan nuti ilaallu. One dimensional array dha. Int numbers jennee sorry arkikosin oskayote inte numbers jenne numbersin kun elementi ta'e qaba elementi inni qabu kunis elementi compilerin automatically size isaa as keessatti ni kaa elementi tokko 4 5 6 9 jenne randomii modoo keenye tokko lama sadii afur shan elementi shan of keessaa qaba. Elementi shanan kana akkamitti access gochuun danda'ama? Akkamitti access gochuun danda'ama jennu indexiidhaanii jechuudha. Index kan jedhu laalleerra. First indexing kuno first element an array C++ always has the index 0. Elementin jalqaba index 0 qaba. If the array has n elements, the last element will have index n-1. Elementin elementin inni kun salgan kuni 0 irraa yookaan tokko 0 tokko 2 3 4 ta'e jechuudha. Elementi meeqa jira? Tokko 2 3 4 5. Elementin tokkoon irra ta'a jechuudha. So number of elementin keenya n yoo ta'e n-1 ta'a jechuudha. The last index elementin. So akkamitti access goona kan jedhuuf number of 0 kan jettu shea kanatti number of 0 to access the first element, number of 1 to access the second element, number of 2 to access the third element, number of 3 to access the fourth element, numbers of 4 index 4 irra ka jiru to access the fifth element dha jechuudha. Akkasitti access gochuu ni dandeenya jechuudha. Numberii kanaan number of numbers 0 jenne element irra jiru tokko. Kuno first element dha jire numbersin kun tokko gaafa ta'u meeqa bakka bu'a? 4. Numbersin kun lama indexii lammaffaa gaafa 5. Numbersin kun 3 gaafa ta'u meeqa bakka bu'a? 6. Numbersin kun 4 gaafa ta'u the last element gaafa ta'u meeqa bakka bu'a? 9 bakka bu'a jechuudha. Akkasitti access goonaa jechuudha. As akka hin daganne numbersin jirti jechuudha. Akkasitti elementi array kan access gochuu dandeenya. Gaaffii kana answeriin isaa mul'atee jira malee if an array has 5 elements arrayn tokko elementi 5 qaba yoo ta'e what the highest index valid element dha. Indexii olaanaa kan qabu indexii olaanaan meeqa ta'adha? Akkuma amma isinitti agarsiise 4 ta'a jechuudha. Indexii the maximum indexin n-1 dha waan ta'eef elementi 5tu jira. Maximum indexin sa yookiin highest indexin n-1 dha. 5 minus 1 meeqa ta'a? 4 ta'a jechuudha. 4 ta'a jechuudha. Salphaadhumatti. Inni kan biraa right required to declare array of 10 integers called int array. Then initialize the array so that each element contains the value of its index. Each elementin tokko maal qabdi? Value of its index isaa qabdi jechuudha. Kana asirratti barreessii isinitti agarsiisaa jechuudha. Example kan biraatiin. Amma fakkeenyaaf jalqaba irratti arrayn keenya 10 qabaa jenne. Arrayn keenya 10 qaba. Int enne kaane integerii tokko barreessine int numbers enne size isaa meeqanneerra 10 jenneerra. Size kana akkamitti barreessuu dandeenya? Const as dhufne const rule qaba int size jettanii 10 akkasitti barreessuu ni dandeessu. Sana booda iddoo kana maaltu bu'a? Size bu'aa jechuudha. Iddoo kan size bu'aa jechuudha. Const int size jettanii barreessuu dandeessu. Sana booda maaltu irra ta'a? Value of indexii masaatu irra ta'a. Value of indexii masaatu irra ta'a. So yeroo baay'ee for loop dha kan isin fayyadamtan. Maal gochuuf? Array irra naqachuudhaaf kallattii salphaadhaan ammaan irra kaa'urra for loopin ofiisaatii loopii uumee ofuma isaatii naanna'ee irra kaahaa jechuudha. Kanaafuu asirratti kaa for loopii gaafa fayyadamnu for jenne int I is equals to 0.
I jechuun indeksii odoo ta'e int I is equals to 0 I less than or equals to meeqaati 9 dha because tokkoon qannasa waan ta'eef 9 dha I plus itti cufannee maal goona kana bannee asitti cufnaa jechuudha kana bannee garagariitti cufnaa jechuudha kun asitti cufnaa sana booda asitti deebinee value isaa kaa'uuf kam number senneerraa asitti number senneerraa so number siin maal ta'a number siin keenya I fudhattee jechuudha numbers of 0 irra maaltu ta'a I turra ta'a I dhuma mataa ishii I turra ta'a jechuudha kanaafuu dhume waanuma baay'ee ulfaatu isinitti fakkaate dhume jechuudha mee fakkeenyaaf numbers of jennee numbers of 0 gaafa I 0 ta'u 0 gad dhufa miti I nyaatti waan ta'eef 0 is equals to 0 numbers of 1 is equals to numbers of 1 is equals to 1 akkasumatti numbers of 2 irra kaa'u meeqadha 2 dha numbers of 3 dha numbers of last element 9 ta'a jechuudha so gaafa elementii kana kaawwannu elementii kana gaafa kaawwannu akkamitti keenya so numbers irra maaltu ta'e int numbers irra maaltu ta'e numbersiin 10 kan inni elementii 10 of keessaa qaba numbersii kanarra maaltu ta'e salphaadhumatti is equals to 0 1 2 3 jennee 9 akkasitti kaa'uu dandeenya jechuudha because number of indexes jechuudha kan isinirra keessanii salphaadhumatti akkasitti understand gootoo jechuudha lakkoofsa kana display godhi gaafa jedhu kana access gootoo jechuudha inni kan biraa access kan nuti goonu index isaaniitiin jedhee isinitti meera by dimensional array ilaallaa jechuudha asirratti maal jedha summation dha kan inni gaafate by dimensional array biroo doon gahiini example bareedduu tokko isin hojjedhee darba example ishee kana jechuudha fakkeenyaaf write C++ program programii C++ tokko barreessedha maal kan ta'u that find the sum of the following numbers using array and their calculate their average it should display the sum in the average on two lines line lama irratti bahuu qaba jedhe so line lama irratti bahuu qaba arga jedhe nuti samii jara kana barbaanna jechuudha fakkeenyaaf lakkoofsi nu kenname let's say int array int numbers or array jennu nam jennaan maqaa kennuufiidha waan ta'eef rakkoon qabu int namiin baay'ina elementii keenya compileriin automatically kaa'uu danda'a isiniin jedheera sana booda garuu 4 3 5 2 1 kan asirra jiru 2 jechuudha 2 sana booda maal understand gochuu qabdu isinii sana booda maal understand maal fayyadamna tokkoffaa int sum kan jedhu qabna int sum kan jedhu qabna is equals to 0 kan jedhu qabna samiin keenya jalqaba 0 dha waan ta'eef double jennaan average dha waan ta'eef double averagein meeqadha akkasumatti dhiibna booduma kan nuti average baasnu waan ta'eef jechuudha averagein wanta tokko immoo kan inni bahu akkamitti 240 average isaanii baastu jechuudha yookiis immoo idaama lakkoofsa sanaa baay'ina lakkoofsa sanaatiif hirtuu jechuudha baay'ina lakkoofsa sanaatiif hirtuu jechuudha eeshi erga kana ta'e for loop fayyadamna for jennee int I jennee equals to 0 I less than or equals to 4 because elementiin achi keessatti argamu 5 dha waan ta'eef 4 I plus jennee ni seennaa jechuudha sana booda samii qabnaa miire samii qabnaa samiin keenya maal ta'a sum is equals to sum plus num of I ta'a jechuudha num of I yeroo jennu isinii galuu qaba kuni ni jijjiiramti waan ta'eef i'n kun jijjiiramaa deemte jechuudha i'n keenya gaafa 0 ta'u asitti dhufeet
ishee jalqabaa kana access godhaa jechuudha. Ayin keenya gaafa waanii ta'u ishee kana akkasitti itti deema. Mee fakkeenya isinii galchaa deemaa jechuudha. Samiin keenya jalqaba maalidhaa 0 plus num of ayin num of 0 4 dha jechuudha. Samiin keenya meeqa ta'eera? Samiin keenya meeqa ta'eera? 4 ta'eera jechuudha. Sana booda next irratti gaafa dhufu ayin tokko ta'ee gaafa dhufu sana booda sum is equals to 4 plus num of ayin tokko ta'eera ayin saditti dhufa jechuudha. 4 plus 3 ta'a jechuudha. Akkasumatti 4 plus 3 7 ta'a. 7 plus sana booda 5 ta'a. 5 ta'a 12 ta'eera. 7 kun maal ta'a? Ayin keenya guddachaa deema waan ta'eef 12 plus 2 ta'a. Meeqa? 14 ta'a. 14 plus 1 ta'a. 15 ta'a jechuudha. 15 ta'a jechuudha. So akkasitti jechuudha kan inni hojjetu. Kan inni hojjetu akkasitti jechuudha. Amma asirratti wanti isin hubachuu qabdanii laayinii lama irratti baasee jedhe siyaa'otiisa. Siyaa'otiisa laayinii lama irratti baasee jechuun siyaa'ot samiin keenya jennee ishee kana bareechuuf is equals to sam jennaan. Sam because samiin keenya gaafa ida'ee fixe samiin keenya 15 qabatee dhufa waan ta'eef jechuudha. 15 qabatee dhufa 15 ta'a. Averaging keenya immoo maal ta'a? siyaa'otenne average keenya maal goona is equals to jennee yoo barbaanne asitti samii isaanii divided by 5 jechuun ni dandeenya. Sum divided by 5.0 because summation baay'ina lakkoofsa sanaati yoo fudhanne jechuudha. Sana booda meeqa ta'a? 3 ta'a jechuudha. Akkasitti value kana baasuu dandeessu. Inni kan biraa maalidha? Accessing bidimensional array dha jechuudha. Bidimensional array dha jechuudha. Bidimensional array gaafa jennu website keenya irra baay'ee bareedee jira. Dimensionii lama jechuudha. Inni kan biraa tokko row kana qaba. Odoo lakkoofsa keessatti qofa barreessine waan dimensional array ta'a. Row meeqa qabam? 0 1 2 3 row meeqa qaba? Row 4 qaba jechuudha. Kolomanii kan nuti jennu immoo ishee kanadha. Kolomaniin irraa gadeedha. So kolomaniin kun 0 1 2 meeqa? 3 kolomanii 3. Kanaafuu array kana argachuuf row fi bidimensional array fayyadamuuf row fi maali fayyadamuu dandeessu? Row of kolomanii fayyadamtu jechuudha. Row fi kolomanii fayyadamtonne int x enne row koloman jechuun dandeenya jechuudha. Row koloman jechuun dandeenya jechuudha. So elementii kana access gochuu barbaanne, elementii ishee as jirtu kana access gochuu barbaanne, elementii x as y as z as k tu jira. Elementii kana access gochuu barbaanne jechuudha salphaadhumatti. Elementii kana gaafa access gochuu barbaannu wanti isin beekuu qabdan kuni row meeqa farra? Row tokkoffaa jalqaba row waamtu. Row tokkoffaa irra jira. K odoo access gochuu barbaanne row tokkoffaa kolomanii 0 irra jira jechuudha. So x maal ta'a? X tokko 0 ta'a jechuudha. X tokko 0 ta'a jechuudha. Akkasitti salphaadhumatti maal baasuu dandeessu? K odoo x iddoo kana x argachuu barbaade x asii row tokkoffaa irra jira. Kuno kolomanii lammaffaa irra jira jechuudha. X row tokko kolomanii lama maalidha? X z kana asii kolomanii 3 row lama. So x 2 3 maal baasa? X 2 3 maal baasa? Z baasaa jechuudha. Akkasitti salphaadhumatti asirraa fakkeenyaaf b kana odoo laaltanii b kana odoo laallee salphaadhumatti maal baasaa? 3 asiin kolomanii sadaffaa row tokkoffaa tokko 3 jechuudha. Akkasitti jechuudha. Bidimensional array. Kuni array nameedha. Type qaba, array name qaba, size qaba, kolomanii qaba jechuudha. So row fi kolomanii isa waliin baastanii yoo ta'e baay'ina elementii isaa argachuu dandeessu jechuudha. Example kana laalame. Example kana keessatti gaafa initialize goonu kallattii lamaan.
array keenya gaafa initialize goonu kallattii lamaan initialize gochuu dandeenya. Array keenya kallattii lamaan initialize gochuu dandeenya. Inni jalqabaa maalidha? Inni jalqabaa maalidha? The first method is int x 3 row meeqa? Row sadaffaa kolomanii 4. Kolomanii 4 kan qabu elementii isaanii bireesii tokkoon ibsuu dandeenya. Baay'ina elementii isaanii. Garuu wanti isin beekuu qabdanii kolomanii 4 qaba jechuun elementii 4 4 qoqqoodamaa jechuudha. Elementii 4 4 qoqqoodamaa jechuudha. Kanaafuu osoo as dhufnee x enne 3,4 jenne elementii kana akkas jenne array beektu ka array keessatti gaafa declaration fi initialization adda ba'uu danda'anii sana booda elementii isaanii as keessa naquu dandeenya jechuudha. Elementii isaanii as keessa naquu dandeenya. Inni kan biraan meetiriin inni lammaffaan int x enne int x jenne int x enne xin keenya 3 fi 4 qaba yoo ta'e akkas goone row 3 qaba. Row 3 qabachuun sinittan agarsiisa. Biraakettiin tokko kun row tokkoffaa, kun row lammaffaa, kun immoo row sadaffaa, kun immoo akkasitti separate ta'a jechuudha. Kun biraakettii isa dhumaati jechuudha. So row kana keessa elementii meeqa jira? 4 4tu jira. Elementii 4 4 jira. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 akkasitti keessa naquu dandeessu. Meetirii kana lamaaniin akka haala isinitti agarsiise kana lamaaniin inni kan biraan accessiidha. Akkamitti akka access gochuu dandeenyu isinitti agarsiiseera. Akkamitti akka access gochuu dandeenyu asirratti isinitti agarsiiseera jechuudha. Salphaadhumatti access kan nuti goonu jalqaba row waamnaa sana booda kolomanii waamnaa jechuudha. Access isaa isinitti agarsiiseera. Haala salphaadhaan isinis asirraa ilaala. Elementii kana akkamitti kooddii barreessinee access goona kan jedhuu fi elementii kana akkamitti kooddii barreessinee access goona kan jedhuu fi meetirii lama fayyadamna jechuudha. Meetiriin jalqabaa maalidha? I fi J fayyadamuudha. I fi J fayyadamuudha. For loop isa jalqabaa nested for loop fayyadamna. For loop isa jalqabaa keessatti I fayyadamna. For example, for int I is equals to 0 jedhee I less than or equals to baay'ina kuno roon ko meeqadha? Roo meeqan qabaa? Roo 3. Roon 3 qabaa. Sana booda I plus jedhee itti cufeen ammas baneen nan bana. Ishee kana cufee al tokko cufee ishee kana yoon bane for loop isa kana keessatti int j is equals to 0. J immoo kolomaniidha kan inni agarsiisu. Inni kun row. Ishee kana r jenne j I less than or equals to 4 jenna jechuudha. Maali kolomaniin keenya 4 waan ta'eef jechuudha. Sana booda j plus jennee itti cufne banna. Sana booda maal goona? Access gochuudhaaf as keessatti access gochuuf deemna waan ta'eef sana booda int x of I j int x of I j jettaa jechuudha. Int x I j jechuu dandeessaa jechuudha. Kanaan access gootee yookiin irra kaa'uu dandeessu yookiin si'aawut jettee x if j baasuu dandeessaa jechuudha. Kana intii kana asii balleessine si'aawut odoo inni asitti si'aawut x kana j jenne value array jiru hundasaa baasuu dandeenya. Koodii isaatiin ilaalaa deemna. Stringii next itti fufnaa. Galatooma isiniin jedha.